Hayya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jira jirtu. Yuutuubii maaliif subscribe hin goone isin? Yuutuubii yoo subscribe gootan isin hir'atu maaltu jira? Namoonni baay'een dhageeffatee ka keessaa bahu osuma subscribe hin goone dhageeffatee ka keessaa bahu caala. 60% ol nama osoo subscribe hin goone dhageeffatu caala jechuudha. Kanaafuu subscribe godhaa, homaa waan isin irraa hir'atu hin jiru isin jechuu barbaada. Har'a waan ajaa'ibaa arge. Baangaaliin ka shamarran akka feete gootu, shamarran akka feetetti taphatutti dhiisnaan, amma immoo keessa tartee inumaayyuu qabdee dhiira boochisuu eegalte. Dhiira qabdee hiite, akkasitti shurxaa sitti waamnattee boochisuu eegalte osoo inni itti watu waate jechuudha. Mee viidiyoo kana walumaan dhageeffannaa. Osoo hin dhageeffanne dura akkan hubadhetti jechuudha. Akkan dhageeffadhee irraa naa galetti, sagaleen jaraallee sirriitti adda namaan bahu, waca baay'eedha. Ani Habashiidha ittiin isii, anaan Habashii miti, an Su'uudidha jedhaanii, maaliif sakkiina namatti baafattare ittiin, akka waan sakkiina nama wal qabanii sakkiina itti baafatee natti fakkaata. Ani hin jiilee duraan Habashiin maal na goote, harka kiyya laala, kun Habashii duraan akkas na godhee, jiilee saniif akkasitti sakkiina sanitti baafadhedhaan. Haaluma sanii waluma qabanii wal karaakkaranii maal jedhanii, sagaleen jalaala sirriitti namaan galu, an akkasitti hubadhe. An Habashiidha jedha, Habashii miti, an Su'uudidha jedhaan, garuu innillee Su'uudii miti, kijiba na fakkaata. Kaamee suuraa isaallee walumaan laaltanii Su'uudii hin fakkaatu, yoo waan akka tokkoroonii maal maal kana ta'e malee, afaan garuu sirriitti beeka. Walumaa galatti Baangaaliin akkasitti boochisuu jirti, ilma namaa akkasitti dararuu jirti jechuudha. Baangaalii kana falatti goonu malee walii gallee humna godhatte, amma jajjabaatte, shamara bira tartee dhiira qabdee hiisiisuu eegalte. Mee marattuu viidiyoo kana waliin laallee isinis akka hubattanitti hiikkattanii, an garuu akka nu hubadhetti akkasi. Akka nu hubadhetti akkas jettiini. Maaliifuu shurxaa itti waamte natti fakkaata, hiitee akkasii boocisti. Mee viidiyoo waliin haa dhageeffannu. ليش انت سيد؟ قال هنا انت مسكين، قال هنا انت مسكين. انا يمسك من هو حبشي، انا حاجه تمسك، انا حبشي، انا سعودي، تراني ما في حبشي انا. حتى انت سعودي تراني تراك عيش. Yoo Suudii taate qofa maal sakkii namatti waamtetti? انا ما غرض انت زين حرام كذا كثير، ايوه. والله هو بحرام، انت معلومه البيت. انت معلومه البيت، ليش انت يمشي كذا تسوي؟ Ati mana kiyyaan beeytaa, an haraami miti, akka waan wal beekanii fakkaata jechuudha. انا عشان حبشي كله سكيبوني، والله والله كلهم سكيبوني. بس خلنا شوي صبر، يجي حكومه بس وش الحمد. Akka isiin hiite ilaalaa. Wallahi maquufte Baangaaliin kun. وخيمه وخيمه. بين نزيه. Laali maal suuqa? زعل انت، زعل، انا زعل عادي، ما عندي مشكله، عادي ما عندي مشكله، ما عندي مشكله، بس انت لو كنت غلطان حسب الله عليك ونعم الوكيل. ايوه، دنيا اخره، بس لا تنفر سكوني سكين كذا عشان كله اجنبي كذا يعني. حبش حبش ايش تسوي؟ شو جوعك انا؟ Laala, Habashii waan dhaqootedha, harka itti gadi isaadha. Habashiin akka waan duraan waraantee natti fakkaata. قال له وش يا جماعه جامي؟ والله العظيم لا لا، حبش، ايوه، انا سكين حبش، انا سكين حبش. Sakkiin namni baatuuf Habashiif jedha. Habashii akka waan jijjiitee natti fakkaata. Inni illee haraamii fakkaatan, kijiba, duraan yeroo namni rafu waa haata fakkaata akka. Eebalee kan hin ta'a. Baangaaliin eebalee kiin beekti yaa. انت معلوم عشان وقت الصلاه نقران نايم يمشي نقرة عمال دوامات كذا، عندك الا سكين كذا. داود موجود. كله هو يعرف، هو يعرف. ليكس موجود، هذا فرمان موجود، كله انا صديق بكاره والله. ليش انت يمسك هذا كذا؟ لا لا لا. Kana maaliif akkatti qabdee sakkiin itti baafattedha? سكين كذا، اذا انا ما تجد والله انت تضربون بس انت. Osoo ani dhufuu baadhe silaa waraanteedha. والله ما يبغى. تتعرض لي شنو رايك بيها؟ وای دا زه وخت ما دوی پر ورو او چاور کوله لگا. Ee, Baangaaliin quuftee dhugamaa. Inni illee Habashuma kanatti ka'e. والله كلهم مسكين، انا ما انا. Boo'ee moo garaa nama nyaataa? کسان دوه د بچو ګزارې پې کړی دی. او اوس یې نیولی اوس دا Kana mara deemanii haa qabu haa masakkiina. کسان به چاړولو ایونه جامې شته ولې دا خلک نه پته دې بچی دی. Surgaatti waamu jira no. حبشي مرة زيادة والله حبشي والله العظيم حبشي اقسم بالله هو السكين Habashiin hundi sakkiina qabdidha. وایي څنګه چاړه چاړې څنګه وایي ته راوړه دې راکړه. لا والله العظيم انا منحاش منه انا السكين الحبشي Habashii sodaadhee habashii sodaadhee deemaa jira. حبشي هذا الانسان حبشي هذا الانسان والله. الرجال بيقول لك انت راح في البيت هو علشان لا والله مو مسلم بالغلط انا كنت حرامي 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 مو حرامي والله بقسم لك انا حرامي حرامي هغه فلاس کوي فلاس کوي روایل روایل وای فلاس کوي. لا تخاف انا خوف انا بخاف انا خوف لا حد يجي بس والله يا اخوي. انت اذا انت سيد معلوم سمح ليش انت طلعت سكين كذا؟ اسمع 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 دقيقة دقيقة دقيقة. انا والله انا لا خلاص على خير. ماته بچو Habashiin sodaadheedha. Akka waan habashiin kunillee sakkiina baatee deema fakkaata. الحبش هذه كلها وسكين على اسمعني اسمعني الحين انت معلوم النظام معلوم انت معلوم حكومه. دا غلا کپڑے کې دا کم جواب لاړه مخامخ په دې گزار کړی. والله انا بحب الزوره والله والله. بزور علي انت بزوره. انا اشتري سيجاره اركان سيده اركان سيده. عشان انت معلوم صباح كل البلد نايم ممكن واحد برا لا والله. مسكين وشيء فتور كذا من البقاله مساكين كذا طلع جوالات وفلوس انا معلوم كل هذا. Ganama namni hundi rafaa ati seentee akkana bira hundeeta jawaala fi birrii fudhatteetti. هذا حق سكين يجي جوا مين هذا؟ والله علي يا اخي انا حاش من حبش طب عليك هنا يا اخي حبش طب علي يا اخي يا اخي كذا شوف. اخذت السكين من يدي شوف ايش سوى فيني عرفت؟ يا اخي مشيت هنا ابى البوكسين يساعدوني طب علي يا اخي اسمع حرام يا اخي يا اخي بالك والله يا بالك والله حرام انت مالي مال البيت انت مالي مال البيت والله. ليش تلعب؟ مثلا الحين اقص على السكين. Isaa wal beekan fakkaata kanaaf mana kiyyan beeyta kan haraama miteedha. نفر كذا يعني صار دقيقة دقيقة بس دقيقة. كله مسلمين لا واحد بس. والله انا والله دا ځالې جړا دی دا ځالې جړا ته خبره مو ځالې جړا دی. انا معلومة 5 سنة 5 سنة والله حرام انا بس شوف شوف اقول مالي حرام. Didde hawaatuma kadhataa. والله فوق. ولا اخوك. Akkasii akkasitti soonni iyyoo soonni kadhata so'anaa miti an haraamii miti mana kiyyan beeytanii maarree taatanii soonni jedhuun akkas godhu jirti. Marattuu baangaalii waan akkasii humna akkasii barbaadu warri subscribe hin godhin subscribe godha. Maaliif dhugaa rabbiitti isa 60% ol warra subscribe hin godhin dhageeffatutu caala. Kanaafuu subscribe godha homaa isinirraa hir'atu. Daataan sanii jecha isinirraa hir'atu. Sanii jecha yookiin keessa waan ta'u hin qabu. Walumaa galatti wannummaan isinirraa hir'atu tokko hin jiru. Ana ammoo na fayyada. Isinirraa waan hir'atu hin jiru ana ammoo na fayyada jechuudha. Anaaf faayidaadha isinirraa osoo waan takka isinirraa hir'isii yoo na fayyadan maal rakkisare. Fakkeenya warri YouTube irraa ammoo iimeelii isin gaafatu yeroo seentan warri iimeelii isin gaafatu jira. Warri Facebook irratti yeroo maxxanse liinkii Facebook isaan tuqxanii seentan subscribe akkasitti godhaa yoo jettan iimeelii isin gaafatu. Kanaafuu mobaayila keessan gara harka mirgaa irratti tuqaa gubbarra jirtu ta'u olaantu 3.3 takka tuqxanii san booda open YouTube kan jedhu jira. Open YouTube san tuqxanii achumaan seentanii subscribe gootan. San hundaa yoo immoo tokko ishee dadhabam taate YouTube keessa seentanii Walaabuu Tube jettanii search gootanii subscribe gootanii akkas godhaa isiniin jechuu barbaadaa jiraadha.